akkam jirtu Dr. Tsaggaayee fi Jaalxahaa. Ayyee nagaa baga wal argina deebine. Hayyee galatoomaa kallattii dhumaanii gara marii keenyaatti dabarraa. Mata dureen keenyaa akkuman beeksisee jalqabbiidhaa fi galma marii biyyoolessaa Oromoo kan jedhudha. Adoolessa 19 akkuma yaadattanii dammaqiinsa guddaatu dhalatee ture marii adeemsifameeni. Waanuma sanatti fufuudhaanii hirmaattotaa fi warra hirmaannaa sana keessa hin turres dhiyeessineetu wal duraa duuba yaada akka isaan kennan taasisuudhaaf yaalaa jirra. Mee Jaalxahaa isinirraatiin eegala. Marii adoolessa 19 ilaalchisee firaaf aliin maal jedhe? Dura aansee waan deebinee wal agarreef waan afeertaniif galatoomaan isinin jira. Marii 19tti adoolessa 19tti taate san yaada adda addaatu isarraa ka'aa jira. Namoonni akka positive waan gaarii jalqabbii gaariitti himan jiru. Kanneen waan saganteeffatanii sirna Abiy boodaa haasawan malee akkaataa itti achi gahan hin dubbanne quubsaa miti warri jedhanis jiru. Kana lamaan jidduudha natti fakkaata yaadni jiru. Yoon gabaabsee kaa'e kana lamaan jidduu dhiisuu wayya fakkaatamu. Hayyee Jaalxahaa dubdeebii uummatarraa immoo argattaniittu akkuma kana giddu lamaan kana jira waan jettan sana ilaalchisee uummanni immoo yaada maalii isinii kenne maal dhageessanii uummata keenyarraa immoo? Ka uummanni jedhu jalqabbii gaariidha jabaadha natti fakkaata. Harki caalu jabaadha ja'a. Garuu hojiin baay'een akka barbaachiftu gajjabeessa. Waanuma warra walgahii sanitti marii sanitti qooda fudhatees yaada isaanis qaban ta'uu danda'a. Hojii baay'eetu isin eeggataa jechaa jira uummanni harki caalu. Jalqabbii gaariidha. Maal faa hojjettaniiti sirna kana kuffiftan akkamitti daddafee kufuu danda'a? Hojii manaa akkamitti isin eeggata? Warra karaa qabsoo hidhannoo falmaa jiru dhuguma ajjeesanii du'aa jiranii qabsoon jabaachuu qabdi. Hojiin tun akka cimuu qabdu. Uummanni akka itti gumaachuu barbaadu yaadni harki caalu tokko kana. Karaa immoo jaarmayoota hawaasaatii fi jaarmayoota poolitikaa yaadni dhiyaatu baay'eedha. Hojiin gahaan hojjetamaan jiruudha. Fakkeenyaaf daasporaan jaarmaa baay'ee qabaachuu danda'a. Garuu walitti dhihaatee wal duukaa yaada isaanii hiriirsanii waliin socho'an jiranii kanarra sirnaamutu irraa eeggamaadha karaa daasporaa. Biyya keessaas humni garaagaraa itituu qaba. Jaarmoonni karaa nagaa hojjetan akka ammatti jiranirraa hojii isaanii wayyeessuu qabanii dhimma uummataa caala qoratanii uummatatti haasa'u uummataan wajjin socho'uu yaada uummataa fudhatanii gorsas kennanii dhibdee uummataa dubbachuu caalaa irraa eeggama. Murna hawaasaa garaagaraa ka'ima qeerroo dubartii qotee bulaa hojjetaa warra murna garaagaraa kana sochoosuutu irraa eeggamaadha. Maaliif karaa nagaa seeraan hojjenna eega jaan dhuguma riiskii keessa jiran rakkoo keessa jiranii
akkasuma wajji sochii gahaa godhaa akka hin jirre qeeqaatu jira. Kana wal gochuu namarra hin jiru. Kana caalaa murna hawaasaa garaagaraa kaasuu qaban. Miidhaa uummatarra geessu ka sirni biyya bulchu warri bilisiginnaa walirratti hojjechiisaa jiru uummata walitti diina godhuuf. Naannoo garaagaraatti akka saamicha jiru kana caalaa saaxiluu uummata gorsu uummanni akka aadaasaa duudhaasaa ka dur akka hin dhabne akka wal qusatu akka wal tiksu akka saamichaa fi roorroo bilisiginnaan isaan hojjechiiftu kana akka irraa if qusatan akka wal hin balleessine uummanni yeroo hundumaa jiraataadha. Sirni hin dhufaa hin deema. Sirni PPTs bilisiginnaa kun akka badu beekee uummanni akka wal qusatu heegaree akka yaadu duudhaas akka hin irraanfanne jaarmoonni biyya keessa jiru kana yaadachiisuu qabaadha yaadni jiru ani kan hin dhagahu. Gaa hojii karaa warra biyya keessa jiru murna hawaasaa garaagaraa jaaruu itti haasa'uu kakaasuu akkuma gaafa TPLF aangoo caaluu qabdu hojiin polotikaa lafa jala hojjetame sochiin qeerroo ta booda OPDO bilisiginnaa aangootti fiddee dhufte san hojiin ifaanis lafa jalaanis baay'eetu hojjetamuu qaba. Kanarra qaroomuu qabnaa socho'uu qabnaadha karaa hojii biyya keessaa. Isuma kaniin kaase irra deebi'uu nan feesu karaa biyya ormaatis diyaasporaan socho'uu qabaa itituu qabaa kan jiru mariin itti fufuu qabdiidha gabaabatti. Ayyee jaaltahaa baay'ee galatoomaa itti fufiinsa marii irratti itti deebi'eetanii isin gaafadha. Tsaggishmee siineen gaddaa guyyaa lama dura yeroo marii goonu gaaffilee kana si gaafadhee waan ta'eef deebisee sin gaafadhu. Marii adoolessa 19 kana mee bu'aa isaa safaruu hin dandeenya yoo amma tokkollee bu'aa buuseera ta'e safartuu maaliitu jiraachuu danda'a kan jedhu atumtu fi keetii ilaaltee bu'aa maalii fide jetta yoo laalle marii adoolessa 19 dheengaddaa sana. Sagaleen kee cufaadha sadii. Galatoomi taana gaaffii gaariidha. Akkanaan ilaalutti bu'aan isaa I think hayyoonni fi jaarmiyaaleen Oromoo adda addaa akka walitti dhufan tarkaanfii jalqabaa eegaluu keenya inninuu ofii isaatii milkaa'ina tokko waan ta'eef bu'aan isaa guddaan walitti dhufeenya hayyoota fi hogganoota siyaasaa jaarmiyaalee siyaasaati. So walitti hin dhufan jedhamaas waan tureef hayyoota Oromoo facaasneerra bittinneessineerra walitti hin dubbatan jedhamaa waan tureef walii wajjin taa'anii hin mari'atan jedhamaa waan tureef sadarkaa kanatti wal bira teenyee haasa'uu danda'uun wanti sun ofii isaatiin bu'aa guddaadha milkaa'ina guddaadha jedhee namana akka kiyyatti. Lammaffaa walgahiin sun barbaachisummaa marii biyyoolessaa akka barbaachisaa ta'e qofa utuu hin ta'in akka hatattamaan jabinaan itti deemuu qabnu akeekachiise. Waliigalteen dhumarratti akka ibsa ejjennootitti bahe sun hanga ta'e wanti irratti waliigalame maali yoo jette irra caalaansaa dhimmoota siyaasaa adda addaa irratti waliigaluu utuu hin ta'in mariin biyyoolessaa akka barbaachisaa ta'ee fi mariin sun ammoo waan lama irratti akka xiyyeeffatu. Tokkoffaa sirna Abiy Ahmed hogganu kana buqqisuu akka barbaachisu kana irratti akka waliigalu. Lammaffaa sirni kun yoo kufee jijjiirama dhufuuf deemu Oromoon akkamitti akka isaaf tolutti akka
mirga fedhii fi faayidaa uummataa eegsisutti akka hawwii biyyoolessaa Oromoo eegsisutti akkamitti ofitti butannee abbaatti taanee qajeelchinee ce'umsa dhugaa isa uummattoota biyya sanaatiif furmaata fidu, furmaata waaraa jechuun nagaa bara baraa nageenya biyya san keessatti uumuudhaaf, sirna ce'umsaa gara dimokiraasiitti nu geessu uumuudhaaf, sirna ummatoonni saboonni biyya san keessatti hacuucamaa turan fedhii isaanii haala dimokiraatawaa ta'een ibsatanii hawwii isaanii akka mirkaneeffatan kan godhu akka ta'u akkamitti itti deemna kan jedhu irratti waliigalteen jira. So waa lama irratti waliigaltee agarsiisne jechuudha. Tokkoffaa mariin biyyoolessaa barbaachisaadha. Mariin sun hatattamaan godhamuu qaba. Jabinaan with a sense of clarity, with a sense of urgency, hatattamaanii fi yaadota keenya walitti qabnee qulqulleeffannee karaa itti deemnu kan karooratti baafnee akka deemuu qabnu. Ammoo mariin akkasii sun kan barbaachisu waa lama irratti xiyyeeffatee ta'a kan jedhu irratti waliigalteen jira. Tokkoffaan sirni Abiy Ahmed kun sirna Oromootii warri jedhu dhugaan qabu. Sirna Oromootii miti. Oromoon hedduu dararamee rakkatee inumaayyuu karoorri sirnichaa Oromoo balleessuu, sabboonummaa balleessuu, Oromiyaa diiguu, Oromoo faffacaasuu akka ta'etti waan hubatameef hundinuu wanti jechaa jirru karaa warri siyaasaatiinis karaa hayyootaatiinis sirnichi kuni kan Oromoo bakka bu'u miti. Oromoodhaaf diina caalu ta'ee kan as bahedha. Kanaaf buqqifamuu qaba kan jedhu irratti waliigalteen uumameera. Akkasitti yoo ilaaltu sun bu'aa guddaa ofiisaatii. Waliigaltee qabaachuun hayyootaa fi because karaan dura sirni kun ijoollee Oromootiin hoogganamaa, ijoolleen Oromoo aangoomtee jirti. Kanaaf jedhanii sossobuun sun yookiin immoo bakka lamatti yaada keenya qoqqooduun sun hafe jechuudha. So hundinuu ilaalchi siyaasaa keenya adda ta'us wanti amma baraa jirru mootummaan kun Oromoo nyaachuutti jira. Saba hunda nyaachaa jira. Garuu Oromoo immoo addatti facaasuudhaaf, dhabamsiisuudhaaf akka Oromiyaatti legal personality qabaatee akka hin jiraannetti itti ka'ee waan buqqifamuu qaba kan jedhu irratti waliigalteen akka jiru agarsiisa. Kanaan alagaa barbaachisummaa marii biyyoolessaa irratti jala murree erga waliigallee booda hojiin guddaan akka nu eeggatu, hojiin guddaan kan nu eeggatu immoo tokkoffaa sirnicha buqqisuudhaaf, lammaffaa irra caalaa hojii guddaan kan nurraa eeggamu yoo mootummaan kun kufe akkam goonetti jijjiirama dhufaa jiru kara ce'umsa dhugaatti, ce'umsa biyya ofii gonfachuu, fedhii ofii karaa dimokiraatawaa ta'een ibsu, hawwii biyyoolessaa keenya, abbaa biyyummaa keenya irratti akkam goonetti karamiin fiixa baana kan jedhu irratti waliigaltee uumanii karoora baasanii itti deemu kanarratti waan waliigalame nutti fakkaata. Kun ofiisaatiin I think milkaa'ina guddaadha, injifannoo guddaadha. Kun lammataati. Sadaffaa uummata Oromoo gidduutti baay'ee abdii itti hora. Uummatichaaf itti hora. In onnachiise. Hoggantoonni keenya, hayyoonni keenya walii wajjin taa'anii mari'achuu ni danda'u. Mari'atanii immoo furmaata agarsiisuu ni danda'u. Uummanni abdii dhabee kun maal godhuu akka qabu amma qajeelfama argachuudhaaf karaa itti hiriiru akkam akka ta'uu qabu nama itti himu argachuudhaaf qophaa'aa jira waan jedhu waan itti dhagahameef uummanni keenya karaa hundaan bakka bifa adda addaatiin gammachuusaa nuuf ibsaa ture. Sunuu ofiisaatiin I think
waan guddaadha because Oromoon qabsoon Oromoo burjaajii keessa seenee badee jira. Warri mootummaa gaaffiin Oromoo, gaaffiin siyaasaa Oromoo deebi'ee jira, injifannee jira, aangoon keenya, biyyi guddattiin keenya maal kan jedhu qabu ture waan ta'eef, kanaan immoo uummata burjaajessaa waan turaniif, nuyi ijoollee afaan Oromoo dubbattuu achirraa qabna kana jedhanii qabsoon dhumeera akka jedhamutti deemamee waan tureef, qabsoo kana lubbuu itti horuun akka danda'amu agarsiisee jira. Lubbuu itti horuun uummata ammas qabsoodhaaf kakaasuun barbaachisaa akka ta'ee fi akka danda'amu kanaaf mariin akka barbaachisaa ta'e waan agarreedha. I think bu'aa guddaadha jedhee nama ittaanaa dhiifama nan dheeressa. Homaam Saggish Galatoomi jaalxahaa gara keessaniin deebi'a sila yeroo eegaltan bu'aan argame jira garummoo hojii baay'eetu sina hafaa nuun jedhanii jaarmiyaaleenis hawaasni uummanni keenyas ergaanni nu ergurraa hojii baay'eetu isin hafaa kan jedhu kaaftanii turtanii wanta jalqabamte kana isee bu'aa taate sanaa jabeessine marii biyyoolessaa Oromoo kana fuulduratti tarkaanfachiisuun akkamittiin danda'amaa maal faatu eegamaa kan jedhu isin gaafachuu barbaadeetanii gam tokkoon warri miidiyaa diinaadha kan warra biltsiginnaa jechuu kooti akkamitti akka kuffistan nutti himnee jedhu egaa suni Oromoon waan hundumaa miidiyaa irratti dhufee nutti himuu kan jedhu gam tokkoon jaanjoodha gam tokkoon immoo Oromoon ammayyuu sadarkaa kanatti nuuf dubbachuu danda'a jedhanii waan yaadan fakkaata. Sana sin gaafachuuf miti garuu uummati keenya fayyaalessummaarraas ka'ee maali akkatti sirnicha lafaan geessanis nutti himtanii yoo jedhee akkanaa galutti balbala cufattanii adeemsa sana hin jabeessitanii jechuuttan furadha. Malee miidiyaa irratti kottaatii tarsiimoo qabsoo tooftaa qabsoodha. Miidiyaa irratti kottaa nutti maa jechuusaa akka inni hin taane nan abdadha. Maalumaafiyyuu marii amma eegalame kana bakka bu'oonni paartilees hayyoonnis dhufanii kan horno conversation irratti dubbatanii ibsa ejjennoo irratti baafatan kana fuulduratti tarkaanfachiisuu irratti jabina isaa guddifannee fuulduratti tarkaanfachiisuu irratti maal gochuutu nurra jira jettu jaalladha. Alagaa fi firri walgahii tanarraa yaada adda addaa qabaachuun silaa'uu noormaaluma waama eegamu walitti dhufeenyi jaarmayoota garii fi hayyoota karaa keessaniin afirri keessaniin mirkanaa'e kuni seena qabeessa jechuu dandeenya ka jalqabaatti simboolik akka qabsaa'onni Oromoo hayyoonnis walitti dhufanii mari'achuu danda'an firaafis alagaafis ibsuma jechuudha. Simboolik ufiifuu roolii guddaa qaba publicitii keessatti beekamuunsaa kuni ta'uunsaa bu'aa isaa malee fafa isaan arguan alagaa waan fedhe jechuu danda'an. Akkasii wajjin jalqabbii gaariidha. Dhuguma the nitty-gritty hojiin hojjetamuu qabdu akkas publicly waan hojjetamtuu miti. Partly gariinsii public ta'uu ni dandeessi booda garuu hojii san bira hin geenye amma isaaf qophaa'urra sadarkaan amma irra jirru amma eegaa ice breaking akka jedhanii san walitti dhufeenyi kun qabsaa'otaas hayyootaas yaada qaban ibsee uummataas abdachiisee hojiidhaan kana mirkaneessuutu barbaachisa. Hojiin suni hojjetamtee yeroo barbaachise wanni labsamuun labsamaa garuu hojiin sirna jaarmaatiin hojjetamuu qabdi. Hojiin hojjetamuu qabdu ka duraa murni hawaasaa garagaraa kuni
walumatti dhihaatee akkaataa itti marii tana itti fufu mala godhachuudha. Hayyoonni qooda kennuu qabu. Jaarmoonni garaagaraatis wal gahanii akka sagantaa walii wajjii haga fedhallee yoo jalqabatti ciminaan quubsaa ta'uu baate sagantaa walii wajjiin irratti waliin socho'aniin tolfachuutu eegama humnoota kanarraa. Yoo diyaasporaa qofa fudhanne immoo jaarmoota baay'eetu jira. Akkatti kuni gumaa'u mala dha'uun namarra jira. Yeroo adda addaa yaadni ka'aatu ture. Isa dabreerraa barree jaarmoonni garagaraa karaa kiyya jechuurra karaa keenya waan jedhaniin irratti akka luuca'an isa hojjechuutu namarra jira. Hojiin jalqabamte gaariidha. Garas deemuun danda'ama na fakkaata. Jaarmoonni sochii qaban ka hojiirra jiranii fi hayyoonni deebi'anii sirna tokko tolchuun inuma danda'ama. Karaa jaarmoota polotikaa ka biyya keessa jiranii as duraas muuxannoo gahaatu jiran fakkaata. Wal quba qaban hojii isaanii sirnumaa itti godhuu fi waan ce'umsa dhufuuf nama qopheessu hawaasa keenya qopheessu hojjechuutu irraa eegama ka jenna sani. Hojii akkamiitii suni ka marii keessa waan dhufu ta duraati hawaasa diige sirni amma jiru. Hawaasa keenya diigee duudhaasaa diigee warri biyya keessa jiru achirraa jalqabuutu barbaachisaa na fakkaata. Uummanni akka waliin miine akka abdii godhatu san hojjechuu qaba. Karaa humna waraanaatis humni kun akka cimu daran hawaasni keenya karaa hundumaan humni kun akka cimu gargaaruutu irra jira. Yoo karaa jaarmoota hawaasaatii fi ka polotikaatis ka hidhannoon falmaa jirus hojii teenya hoomworkii keenya yoo hojjenne daandiin sirna ce'umsaa gabaabbata. Isaan akeekkachuu qabna. Akka hojiifitti baay'ifne, akka wal gargaaru, akka waliin dhaabbannu, akka daandii san gabaabsinu, jaarmaan cimu, sagantaa walii wajjii tolfannee waliin sossoohu. Sirnatti aanu immoo sirna ce'umsaa humnoota Oromootu abbaa ta'uu qaba. As dura alagaatu nu keessummeesse ni yaadattan na fakkaata ijoollummaan qabdanii bara 1991 alagaatu nu keessummeesse. Achi duraa sooma akkasiitu ta'e qaanyiidha humna Oromootiif handhuura Oromiyaatti magaalaa Finfinnee Shaggariitti alagaatu nu keessummeesse. Sun akka nutti hin deebine kana beennee onnachuutu nurraa eeggamaa jedhaani. Humna waraanaatis karaa polotikaatis karaa aadaa ka sossoo'u hundumtuu kana beekii qaanyiin sun akka hin deebine. Humni Oromoo ifii sirna tolfatee cimee sagantaa ce'umsaa ta dhuftutti abbaa ta'uutu irraa eeggama. Karaa polotikaa wanni wal nama dhorku guddoon amma jirti natti hin fakkaattu. Qabsoon dheertuun uummanni Oromootii fi uummattoonni biraatis bifni cunqurfamaan godhe injifannoo gurguddoo argamsiiftee jirti. Sirna impaayaraa sadi akka jilbiifatu ta'ee mirga uummatootaa beekee heera irratti barreeffamee jira. So karaa polotikaa mirgi hiree murannaa waan heeraan muramee beekamee jiruuf jaarmoonni akeeka fakkaataa qabanii fi jaarmoonni Oromootis wal jidduu jaarmoota uummattoota biraatii wajjis wanni irratti hojjetan qophiidha jechuufi wanni wal falmisiisu baay'ee miti. Yoo minimum program heerri amma jiru akka hojiirra oolu ta'e sagantaan ce'umsaa san hojiirra oolchite strategic goal ka uummata Oromootis ka uummattoota garagaraa cunqurfamoo dimokiraatota hundi galma gaha je'eetii yaada. Kanaaf
karaa politikaa wanni irratti wal dhiban baay'een hin jirtu. Humnoonni Oromootiis ka dabre irraa barree